رون هينوك بولشي سمغالا في الفنيت سيقولي لدارو ميا مانس ريسا دالتي تيكي كيفامي سنكو بيلا واقو في سارون مانس ريسا دالتي تيبك كماتين وقانتوني مانس ريسي جافي سريفام تون نسيرا كموتا لكا مجرى نترا وتميجرا أبان مانا سارون واقو كيتانشو يادا كنن بكيوان بشننا نامني وسلطاني بكا كنا نموتا ايبو نماك ابان نموتا ججبون وانجراني في isin filanne as ufne jadee tujra jira balonis iddoon kun iddoo itti qophaa'uuf yeroo ballaa qabdan waan ta'eefi akkuma neelsen mandeellaa asii baatanii biyya jijjiiruuf qopheessaa jechuun meeshaalee qulqullinaa hedduu sirreeffamtootaaf seeraa kanaatiif gumaachee jira. Qeerroo waaqoo geetaachoo fuudhuusaa hordofee pirezidaantiin Kanaadaa Jaastin Tiroodoon ergaa baga gammaddee dabarsanii jiru. Jaastin Tiroodoon toora miidiyaa hawaasaa irratti yaada laataniin dargaggoo waaqoo geetaachoo namaan baay'ee jaalladhuuf kabajuudha kan jedhan pirezidaantichi komeediiwwan isaa akka dinqisiifatan dubbataniitu jiru. Dammi Kanaadaa kan taate haati manaasaa wajjin guyyaa Kanaadaa dhufanitti karaalee gurguddaa biyyattii cufamanii simannaan ho'aan gootaaf malu dargaggoo waaqoo saaxilaa kan taasifamu ta'u Jaastin Tiroodoon eebbisaniitu. Maamila keenya jabaa telegiraam kan turan mister waaqoo geetaachoo fuudhuu isaaniitti gammannullee garuu nutti hirrateera jedhan hundeessaaniif geggeessaan kaampaanii Pavel Draw ibsa ganama kana laataniin maamilli keenya telegiraam baroota dheeraa mister waaqoo geetaachoo guyyaatti galii doolaara 100 dhaabbata keenyaaf galii galchuun fayyadamaa tureeraa jedhan kunis yeroo ibsamu mister waaqoo geetaachoo guyyaatti meeshajjii 500 ol gara Kanaadaatti ekspoortii gochuun daldalaa jabaa jedhamuudhaan beekamee jira. Shamarran 100 ol sa'an waaqoo wajjin chaatii gochuun hirribamanii bulaa akka turanis odeeffannoon simbadama ergisiisee jira. Shamarran waaqoo barbaadan kunneen ibsa yoo laatan kaan qoosaa isaaf kaan faarfannaa isaa diinagoo jedhuuf kaan immoo dandeettii dhiifamaa inni qabuun akka isa jaallataa turan ibsaniiru. Itti gaafatamtuun Itiyoo Telekoom Pireyoota Amiruus gama isaaniin dargaggoo waaqoo geetaachoo fuudhuu isaatti gammadu ibsanii siyaachi maamilummaan keessan irrachuu waan maluufi liqii birrii 5 isin irra jiru dhala isaa wajjin akka nuuf kanfaltan jedhanii jiru. Dhaabbati telegiraam, waatsaap, wiichaat, istaagiraamii fi kanneen biroon mister waaqoo geetaachoo baga gammadde jechuun oolmaa keenya garuu akka hin daganne jedhaniitu jiru. Guyyaa har'aatii eegalee shamarran kamillee abbaa manaa koo ija biraan ilaaltan of eeggadhaa jechuun giifti dureen waaqoo Saaraa Henook ibsa laattee jirti. Giifti dureen waaqoo ibsa sirna cidha kanarratti laataniin baroota dheeraaf shamarran lakkoofsaan hedduu ta'an. Abbaa manaa koo bareedaa kana to'annoo ofii isaanii jala galchuudhaaf yaalii hedduu taasisaa turaniiru jedhan. Haa ta'u iyyuu malee yaaliin isaanii hundumtuu fashalee waaqoon namni gaariin onnee koo fudhatee qalbii gorarraasuun kiyyoo jaalala isaa keessa na galfatee waan jiruuf eenyullee kana booddeetti barreessuuf itti bilbiluurra akka of qusattan jechuun giifti dureen kun akeekkachiisa kennanii jiru. Oduu keenyas kanuma waan nu hordoftaniif ulfaata. Kamileen itti qaata jara kanatti amma yeroon yeroo waaqeffannaati. Eenyu akka waamuun beeku faarfattoota garuuf mana kana keessa jira. Garuu warri itti tole faarfatan warri immoo faarfachuudhaaf itti mijannee dhufanii yaada qaban yoo ibsatan toora lamas yoo faarfatan hin badu naawaami jedha abbaan dhangaa abbaan cidha faarfattoota danuu jiran natti mul'achaa jiru faarfataa Addisoo Waayibaa as naannoo kanatti argamaa ture. Asin jiru yoo ta'e bayera hin dhufaa jedhame faarfataa Daawit Boru
قبل إعلان كاركنا ترى أخيرا داود بورو داود بورو لفاجرة لفاجرة حاملة لفاجرة فتو أستر أستر كبابا إيه تافي كاجيلا يلبينو كاجيلا وكاري فارفتا ناتينايل فارفتا أجيلا لدفعت يا سكوتا لا يروكين يا تفا يا جمود عفي وربا كان كيسا آمين لدفعتي كلا ودجيك اتفيرم تنيتي أسليات ناسلي جنة اسلي موامي ليك النافي هرقا كيسا وليك موسى ايجيلا عرفتا ولي وريافن تورمان غرا كانتي اسدفو اما غرو غرا فارفناتي دبرا غرا لما جل قبات لي سنجيس قول كان لي لا طابا عندي كده سوري شيك يفهم يفهم انا جوا سيداتن واقف سلام جاجا جمدان بغبيا كان سيغي يو ياسر الجنه اكو ليس Sit in the corner, I'm a gangster.
Barbanure, Jesus Govtar Maga, yeah.
يسوع غفتار ما غفار بنور يسوع غفتار ما غفار بنور شكو شكو يك I'm gonna come that time.
kana tikotu yesum ma tokof maiki ko kenu barbada yona yamtan lecho gamachu farfachu chala waqo baga guyaganan sige aro rakis baga gamadani bacha misir ke sa kana bazmi ke gargare atana lage dharmo naradi bimare adara ingati nanni se wagatu nandaye nade bhagavo bagagu yagana singe anara parbachu nunne pada Tony, Antakur, Rege Fada, Kanati Anse, As Germanrake Sakanaki Rati, Yanni.